Allaa barana yoo ati na fuudhuu baatte Khaalidoo bara kaan ala deddeemu sana saniin na yeroo. Sanii booda ammoo kun ola ammaan siin deema amma hanjamaa biraa deessa takka kun ammaan siin deema. Maaliif kan yaadite ta'e sami ji'ate? Yaa ammaa barsiiftee namuu sodaadde. Hai duboo. Jaalala mucaa tokkorraa na qabe. Jaala akkam jaala geesse miti qotanaati. Mee jaalanne. Yoo. Ani bar dhugaa rabbii suma tana laal jaalalaan sirraa qabameeti. Bakka amma bakkaan si fuudhu san geetiin jira. Akkami yeroo ammaa kana keessatti akkami yoon si fuudhe akkami naani ayyamta? Hin ayyamee. Ifi wayii xiqqoodha jettee egaa hogguus ilaalan beektaa ijoollee qashti qashamee xixiqqoota kana fakkaata. Ifi wayii xiqqoodha wayii xiqqoo siin jaa gandi keessa. An xiqqoo miti bu'aan baraan guddoodha. Baga guddoo taate haa. Bakka har'aan tana inumaa jannata duniyaa seeneef khalaas eega akkas taate ummaan teetii ummaa teetii birallee dheenyeeti waan jiru hunda wajjin haasofne wajjin shaashaa goone si harkadhe bakka. Bakka taate. Allaa barana yoo ati na fuudhuu baatte Khaalidoo bara kaan ala deddeemu sana saniin na yeroo. Khaalidoo Khaalidoo maal Khaalidoo jette? Khaalidoo saniin jala deema. Anaa siin deema barana Khaalidoo dhiisi irraanfadhu. Boru irraanfadhu isa anaa bara. Ani jechuun halkanii guyyaa si jala qaaciraawee yeroo hunda galgalaa ganam halkan magriiba ishaayii kana kana guutuu an sumatan arguufin halkanii guyyaa akka nama hiraata nyaatutti si arguudhaaf nyaata nyaachaa jira. Sanii booda ammoo kun ola ammaan siin deema amma hanjamaa biraa deessa takka kun ammaan siin deema. Laal kabiira onommaan intala islaamaati si ala deemuufillee xiqqoo natti ulfaata. Laal ammammaan jeellee na foosharraa dhufuu geesse deem nama tokko qabadhuu fi diimaa riisisa. Hai jaalanne anis bar gurbuma islaamaati wallaahi wallaahi eegaa tu intala islaamaa taate wallaahi anilleen islaama irraa hin dhaladhee bar. Bara akkasii miti. Hayyee duuba akkami? Ummaa fi jaasantu xiqqoo lollola. Hayyee lollolti. Isii isaan bira dhaqee mariisisin jechuudha. Isii saniin mariisisa? Amma isin eessa kutte? Asuma jirti isiin amma dhufu jirti. Dhufu jirti? Haa amma dhufti gaa? Ee dhufti. Amma deemeetiin saahiba kiyya mudur bira dhaqee mudurii wajjin dhufnee ummaa ta'e tana mariisifnaati. Ati laa shaashaaji bashaashati bareedi shaashaaji duraanuu kana bareedda. Maashaallah ammaan deebi'a. Bakka ayyee. Silaa jaartiin dhufee hin jirtu waaqayyo kun ofumarraa ofumaa fudhadhee ture. Assalaamu alaikum Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mudur kiyya. Maali maal godhu jirta? Asii yeroo sana muradhee bakka jaartiin dhufee hin jirtu mana kana biraa ta'uu haa. Haa ta'uutu muratte haa mana na taa'uu deemtu. Ee mana hin ta'uu isheeti. Haa labbara bara jaartii waan isin siin jettu godhi jeetuma si dadhabe bara jaartii jechuun yoo isin si dhooyteewu gacciifteeti galatoomii jettaan. Hayyuu dhooytu moo? Ee yoo si dhooyteewu jechuudha. Amma kunoo akkana laa moo jirtee kanatti kunoo mana haxaa'uu deemta kaa. Bareedu gabaadha. Mana haxaa'uutu na garre gaa kolkoloo bu'aati rabbi siin fedheeti tana rabbi sirraa jijjiiru amma laa wayin sii madhage. Haya. Jaalallee ni beektaa miti. Ni beeka jaalallee. Bareeddu sana. Obboleessa kiyya. Laal an beekta jaalalaa isirraa na qabe. Kootuuti ummaati ya mariisise. Na fuudhuu dandeessaa nama tokko saahiba jabaa haasa'uu danda'u. Fidadhu kootu naan jette ummaati kanatti haasa'uu kana jajjabaata. Laal ammaati mudur keenya ati duraanuu haasa'uu akkasitti haasa'u taami mijoota nagaa haadha sana harkaa naa baasuudha qabda. Haasa'uun kee duraanuu kan namni guutuun ganda kana keessatti hogguu haasa keessatti dhagee jalaa dhokatu bara. Ayi kana maarra tokko. Haasa'uu kee gandi kun guutuu akkasi jalaa dhokataami. Haasa'uu keessan jalaa har'a galaan isii waan gootu akka isiin laa mijoo san dhiisi akka haati mijoo sanii hojii jaalatta na jaalatta godhuu qabda akkam jette mee. Kun beekamaadha mee taasifna akka ajaa'iba kana taasifna akka isiin laa guyyarraa jaalatee guyyarraa daqiiqa daqiiqaan dabalamaa deemtu akka isiin ilmoo isiin daran sifatu waan xiqqoo goonaa mi bu'aan mudurri barra tolchee hin danda'u waan kanaati. Maashaallah maashaallah aboo wayi dubbiin tolte wayi. Tolte dhiisi boo. Aboo kootu boo. Akkana kun jaartii sittiin fuudha hogguta na fuute booda. Ee. Taaya. Ammaan dhufe. Ummaa teessee? Ee taaya. Maaliif kan yaadate teessa mijiyooti? Yaa ammaa barsiiftee namuus dadde. Hayi biboo. Jaalala mucaa tokkorraa na qabe. Jaala akkam jaala geesse bifi xiqqoo tanaati? Ee jaalala xiqqoo akka ijaa tanaan na qabe. Bifi xiqqoodha jaala geesse mijiyooti? Ha'ee hammaa gee. Hayi akkamitti hin geenye? Gee boomma. Bifi xiqqoo tana? Taaneen tun xiqqoodha amma. Ee xiqqoodha. Hayanaa beekaa minti hin geenye jaala beeyta. Ha'ee haanin beekaa amma. Akkami jaalata akka teesse kan yaadate narraa kai naasi beekaami mee laf maal kai waan gootu godhe kai. Ee siin tumee naasi beekaami xiqqishoo tana fi footuyi. Hayanaa beekaami yoon ammaan tanaatti tarma tarman dhabne immoo. Taan galumaan jaalaan na qabeetu. Haa kai imma kai waan jaalata beeytaam mee xiqqishoodha tuyi. Hasan geesse. Amijo maaliif dhufte ammaan tana firaasin ariine maaliif dhufte? Ijoollee santu dhufee bara. Haa dhuftu haa jedhu walumaan isin nu jaameemi walumaan isin ari'u taa dhuftu ijoolleen tun. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Nagaa. Tattaa gaa nagaa. Fayya wallahi. Fayya. Alhamdulillah. Nagaa. Haajaa dhuftaniif. Nagaa mira. Gaduun teenye nagaa sayi. Akkasi. Maaliif akka nu afaan baatan? Lakki. Faana gaamma gaafa dhufee bara. Osoo samiirra dhadhaabbannu. Ee. Gaafattanii. Ee firaas hin gaafanne. Haa yaa zabanaa dhufee dhumma. Ee zabanummaa kanaatu jarjara. Saniif sin gaafanne gizeera. Hayyee tolchitan. Barma wanni nuti dhufneef. Hayyee. Mucaa kana Habiir kanaatu miyyoo tana bakka jaalatanii fedha. Sababa saniif bakka dhufnee bara. Hayi mucaadha. Mucaa guddoo kanaa miyyoon bar xiqqishoodha. Bar mujalleen guddaa miti. A'aa. Mujalleen xiqqaadhaa bar naatu areeda irra qaba qaabamaan irra guddate malee. Mucaa guddoo kanuma. Hayi guddaa miti bar. Hayi miyyoon bar xiqqishoo kannaan geenye. Guddaa rabbi maati miyyoollee xiqqoo taatu ni guddifanna rabbi wajjin yookaan naa karaa isin kan isin deeni. Lakki miyyoon xiqqoolaa mucaan bar guddaadha harkaatiin jira muduraa. Kana dura gartanii jirtani. Guddaa miti. Lakki. Umriin xiyya kudhuma wayii amma seenti. Lakki hayi miyyoon xiyya bar xiqqishoodha bar dheeronni naannaa kana seete. Hayi miyyoon bar xiqqishoodha. Xiqqoollee taatu maal islaanuma guddifatanii intalti gartee. Hayi hin ta'u miyyoon tiyya miyyoon tiyya hin ta'u. Maaf uumamte. Akkana jeenaati mee qaanuun laaffisa amri. Hin ta'u miyyoon tiyya kannaa kannaan geenye. Lakkii akkasii miti. Intala haadha tokko gaashin dhalatte. Alumaaf uumamte. Gartee alumaaf uumamtee haruma alaatiif fuudhee kanaafuu guddaa dhaloota isaatiin beeka. Ganda isaaniin hin beeka. Ilaala hiddaa fi lafee isaaniitiin beeka jechuudha. Lakki taatullee miyyoo tiyyi xiqqishoodhaan kennuufi lakki. Barsumaan mari'achuu dhufnee bara. Kannallee waan geenye. Booda manguddoo fudhacheetiin dhufe. Manguddoo booda Lakki ala natti hin dhufin miyyoo tiyyi xiqqishoodhaan geenye heerumaa. Nama lafa waltee muka wajji kora jette Oromoon. Kanaafuu kaa amma miyyoo nuu kannaadha. In kannu lakki gaafa isin kannaa geessan isinii kana gaama xiqqoodhaan geenye bara. Yoon guddatire. Haggisee isin geesse naasi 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 siyyaa magaalaa beekaami xiqqoodhaan geenye. Xiqqoodha. Amma kopheen teessoo nattaate jirti haa kun waan heeruma geetiin jira. Hin geenye. Nattaate haa ammaa mee heeruma gee hin gartu mee nattaate. Hayi satumaa laasoyti. Mee asumaan irraa kai mee. Hangee laaluma ammaan tana gee. Hin geenye kai baala gee hin geenye. Munolaan kopheen teetuu haa isit taate isiinuu bar murteessite awwayyaadha annama guddaadha heeruma gee siin jechaa jirti. Ka kopheen tee guddoon tun miyyoo tana taate moo. Heeruma hin geenyetti isaa kun amma hunolaan miila isii laakka laata. Mee maalirraa ariite mee Hin lakki. Geesse ummaan ariin kan nuti bira deebise haa yaamu. Lakki Hawaati dubbatu hin geenye. Kophee kuturii irratti kuturii 37 bar miyyoo tana achi kaa. Lakki hin geenye bar miyyoon tiyya xiqqoodha. Geesse bar. Kopheen bar gaggabaabduudhaafi jetti malee miyyoon hin geenye naaf beekaa milmoo tiyya tana. Laalummaa akki taatan. Du'een ammaan tanaatu gartee kaa aannan kana gaatiin mi'aa jedhani. Ee kuturiin kun lakki an kopheen teena taate an meeruma ga'e jetti. Namu ilmoo ofii ni qabnalleedha. Gartanii kaa miyyoo tunuma geesse ga'uu fidhaa garti ga'uu akka geesseefitti Lakki hin geenye miyyooni. amanteeti jette. Amma isinilleen ka miyyoo haaluu kana harabmaa isinii kana. Lakki hin geenye bar miyyoo naaf beekaa misa jedhan maaluma taatan Miyyoo isa. an ga'e jetti miree yoo kanaan hin Mee yoom nuu kannite duba mee mee yoom nuu. Amma gaa miyyoon tiyya tun Ayyee. Haqumaan isinii maami. Amata umrii isii tun xiqqoo waan taate amata 12 qofaa jira. 12? Ee, kudha Geesse lama. taate goyaa. Hin geenye, xiqqoodha. Ee. Akka 2 3 4 5. Lakkii hin geenye. 12 miyaa. Hin geenye, hin geenye. Anaaf beekaa misa. Amma waan san taateef gaa. Umrii tana 12 irraa hanga 18 isinitti qabee. Eegas boodaan gaa isinii kan akkam jettarree. 18 moo? Ee. Hin fagaanne. Hin fagaanne. Haa, hin fagaanne, haa xiqqoodhaa miiree. Akkasiire. Ee. Haya gaasilaa eega jettan gaa. Ee. Waa takka gaasilaa haala magani taate. Haa, itti naa himi, isii itti naa himi. Isittiin siima. Itti naa himi, akka gurbaa dheeraa tokko. Kottu gaa jaalanne. Ee. Gurbaa dheeraa tokko gamanatti. Kottu jaalanne, kottu. Itti naa himi. Reefu ni nari'e. Kaniifuu gaa. Akkana bara amma hogguu kan dhuftee as teesse kana. Ee. Garaan akkanatti Hayi. shaashaan ajaa. Laal, umriin amma umrii waggaa 12mi. Reefu ni ari'ee miire, siin ari'eemi. Amma gaa waggaa 18 san boodaan waggaa 18 gizee geesse anaas kan lalaa. Amma waggaa 18 hin dulloomu. Hin dulloomtu. Hin dulloomtu, ammaati bar xiqqishoodha. Lakkii yaaboo xiqqishoomii hoggusu hangasmaa ukaa. Ee, hangasmaa naafsaniitiin akkasirratti akka jee isinii kan agarsiisuu gosa san booda gagaraa wayina kan naaree xiqqishoodha miyyoo diituni. Bakka itti naa himi, akka gurbaa dheeraa gamana jala deddeemu san. Akka toora isaa hin baane. Ah, ittiin Namni siim. hunda ol jala laati. Ittiin siim. Kanaaf namni guutuun akkana lallaba. Laali. Itti naa himi gaba. Aya, ittiin siim aya. Ittiin bakka oniin eeggata. Teessee eeggatta gaatillee dhageesse. Yoo rabbi walii isinii qoode waggaa 18 san eeggatteetumaan si kan maatii kam jette. Taatee aya. Hayyee, tole umma.